Tilka jechuun dhugaadha gartee duuba gaammallee tilka jechuun suuraan tun jee. Aayaatul kitaabi jechuun aayatoowwan kitaaba irraa ta'e jechuudha maqaa quraanaatii kitaaba jennu quraana jennus. Aaya kanaan dhugaadha maquma quraanaati gaa. Aayaatul kitaabi aayaatun min alkitaabi jechuun aayatoowwan duuba gaa quraana irraa ta'e jee. Akkanaan naan dhugaadha walladhii unzila ilayka jechuun inni gara keeti buufame immoo yaa nabi Muhammad jee. Rabbii keetirraa duuba gaafa gara keeti buufame kun jee. Alhaqu jechuun dhugaadha jechuudha gartee duuba gaa kitaaba dhugaadha sirra buufame jee. Haaya walaakin akthara annaasi jechuun dhugaadha gartee duuba gaa ammoo irra hedduun namaa akkanumaa wajjiin jee. Laa yu'minuuna hin amanan malee duuba gaa inni dhugaadha jebboleessu. Walaakin akthara annaasi ammoo irra hedduun namaa akkanumaa wajjiin laa yu'minuuna jechuun hin amanan malee inni dhugaadha jechuudha jebboleessu ayya. Akkanaan naan aayata biraa keessatti wamaa aktharu nnaasi waloo harasta bimuminiin jechuudha jira. Wamaa aktharu nnaasi irra hedduun namaa waan taane waloo harasta haala ati bololtetti illee bimuminiina amanan hin taane jechuudha jira jechuudha haqa harkaniis garteen amanani gaagariini. Bayaanni kun gartee bayaanni fedhe godhamaa ooluus kanaas gartee duuba gaammallee haya hin amanan jechuudha ammallee maal jettan hayyee. Allahu jechuun rabbiin ammoo quraana kana buusa sun jechuudha rabbiin quraana kana buusa sun jechuudha. Alladhii jechuun isaa rafa'a samaawaati jechuun samoowwan ol fuudhe jee. Bighayri amadin jechuun dhugaadha gartee duuba gaa utubaa jee. Tarawnahaa isin isaan gartanii malee akka ol fuudhe jee. Bighayri amadin jechuun utubaa tarawnahaa jechuun isin isii ijaan gartanii maletti duuba gaa ka ol fuudhe jechuudha jebboleessoo utubaan samiin utubamteen numa mul'atu jechuudha. إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده odoo isiin bakka irraa sossoote rabbi malee namni qabuu danda'u hin jiru jechuudha. Faxaan tokkolleen ka samii fi dachii tana qabee namarraa dhaabuun hin jiru. Odoo sosso'anillee. Ammoo isaanuu sosso'anii gartee duuba gaammallee utubaa ma'anaadhaa dandeettii rabbii qabee dhaabbataanii. Rabbumaa qabee jechuu gartee bighayri amadin tarawnahaa jechuun utubaa isin isa gartanii maletti duuba gaammallee rabbiin ka samii ol fuudhee ka samii faxee taa'een jechuu. Edaanuu kan nuti isin haqiiqatti utubaa ni qabdi ammoo kan nuti garruu miti jechuudha. Sun maali? Suni gartee duuba gaa quduraa rabbiiti jechuudha. هذا تفسر إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا جتشون تفسر جمال جدا. ثم استوى جتشون دقانا غرتدو وقام اللي ربي نيقنا قلت موجة على العرش يجون عرشي رنت قلت يجون استواء يليق بجلاله يجون لا استواء كاستواء المخلوقين. استواء جتون قلتين سغرتي دوبا يليق بجلاله يجون قدنا ساتي ملو قلتين لا استواء جتون أنغل قلتين كاستواء المخلوقين يجون أكا مخلوقين غرتي مخفارة قلتون وإرة قلتون خنامت خنام فكات وخنم إسامل وخنم إني بيخو وجتون نتن بين. ولا نقول يجون دوبا إن الله استولى ولا نقول جن إن الله استولى على العرش عرش رتو الموهن جن لأن هذا يستلزم أشياء قرتي دوبا فاسدة خوني وان بدو أنا مك أبسيس خوني مال تكون وان بدو إني مك أبسيس الرا إن الله استولى وقاج استولى كن قرتي دوبا عمل معنا غلبات ربين الموه جتشو إن يوتو عرشي سندورك أبتي هم نانيغنا رت الموه كن قرتي دوبا عمل مالتو عرشي سندورك أبتي جتشو نما لازم سيسا خلما فادا غرتي دوبا قالم مالي معنا استوادا استولا دان غرتي دوبا قامل فسروا عربنين من بيتو جن تكان دغم ني عرب كيس استوا معنا استولا داتين فسروا تكا عربنين من دغيني يجو كان جي غرتي دوبا قابو بكر ابن العربي يعني نمني توكو غرتي دوبا قاورا لغاناتي. Akka takkaan dhageenye jedhu kan Araba keessatti. Haaya. وسخر الشمس. Akkanaan naan dhugaadha arteedu. Ammoo kan gartee qad istawaa bishrun ala dhiraaqi min ghayri sayfi wa damin miraaqin jedhan, qad istawaa bishrun, bishri gartee duba gaa ol ta'e, alal iraaqi jechuun qalaba jechuun kun jecha Arabaatii miti jedhan. Gartee duba gaammallee jecha nama gartee duba gaammallee namticha Nasraanii tokko jedhan, kan Nasaaraa. Kan Nasaaraa kan waan loqaa Arabaa irra mizaanuun taatu jechuudha. Waan irra mizaanuun taatu namuma gartee Islaaminaa tan walin laaquudhaaf jecha arke kanuma jeesani malee karratti ta mizaanaa taatuu miti jechuudha. Haaya, kanaan naan dhugaadha artee duba istawaan ma'anaa 15 qaba jedhaniiti. Bari ishtibaa sumarra fakkeessuuf deeman malee, nuti istawaan asit dubbachaa jirru istawaa maanaa halaadhaatiin qaare malee, wa istawaa maanaa halaadhaatiin achin dabrin dubbachaa hin jirru bar. Nuti istawaa alaa kadaa kaju, summa istawaa ala alcarshi, istawaa alaa kan ju'u dubbachuu jirra malee, istawuu lissalaatii fa فلما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما فا ويدبچو جرا هنجرو بركان. استوى بك برانو تدبچو تنجر، استوى معنى علاتين اتشي دبر قفا دبچو جر. انقال لي ما استوى معنى علاتين اتشي دبر، على وارتفع جتشو ما قفا، على يجون قلته وارتفع الفودة جتشو قفا معنى علاتين اتشي دبر. قرآن كيسا بك تربة دبت بك تربان الرا تربة خرر ربيني تكا معنى استولاadhaan dubban، معنى biraatiin hin fassar. هايا، ثم استوى إلى السماء مكا إلى أن دبر فاجر، ثم استوى إلى السماء فلما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما، استووا للصلاة فاجر خن يوم تكام انت معنا على وارتفع، استووا للصلاة، صلاة قبت والبها أين تكاجي خنامت. استوى معنا على أقوف خنا سواجر. قال لي ما استوى معنا على أقوف ملي على أنا أتشدبر، ثم استوى على العرش جنة خمانا إلى أتين أتشدبر اللي معنا خنا جنة. يا كان دوغار أرتي دوبا كامل واستوت على الجوديين فان معنا خناني تلما واستوت قلتات على الجودي غارة جودي دا قبت قلتات يجو معنا ارتفعاتي من هون واتا كان كبوجو مال جدن. سخر الشمس. Akkanaan naan dhugaan artee duba gaammallee egaa akkas jettaniin. Hayya, summa stawaa jechuun eeganaa Rabbiin ol ta'e, eega gartee duba gaa baada an rafa'a as-samaa bighayri amadin tarawnahaa jechuun eega samii tana utubaa isin gartanii maletti ol fuudhee booda ol ta'e, ila samaa'i gara samiitti ol ta'e. Tun sifatun haadisa, sifa guyyaa keessaa Rabbii dhufte, sifatun ficiliyyaadha. Guyyuma keessaa gartee duba gaa fidate jechuudha, laakiin istawaadhaa fi culuwiyyummaan addaa quba qabaadha. Culuwiyyummaan sifa zaataati, azaliyyaadha. Sun azaliyya, takka zaata Rabbii gad lakkiftee hin deemtu. وهو العلي العظيم culuwiyyummaadha. Tun istiwaan بعد خلق السماوات والأرض، eega samii fi dachii uume booda istawaan eegas booda jennaan. Duraan hin qabu yoo jedhan, culuwiyyummaa qaba malee istiwaan qabu. استوى على العرش، استوى خاص بالعرش يعني. لا نقول استوى على الشجر، ولا نقول استوى على الأرض، ولا نقول استوى على السماء. هنجن مالك أفا مالي استوى على العرش من رب ما كان قف قصص تناف جتش غرتي دوبا كان يناني جتش خابنيز ما جدن. ايه قد استولى بشر على العراق مجاغا بشريتو عراق قبتي يجوف ديما، غلب بشر على العراق يجو سني اني ورتي دوبا قامل معنا استوى معنا بكسلا استوى استولى رمنجو استوى جي ارى يجو كنت بما ربا ولله قوف مالي رمزان نچون طوجان عرب اصلي تيمتي هاي نصراني مال جنتن. ثم استوى. ثم استوى يجون كنا دوبا قولت بعد رفع السماوات بغير عمد، إيكا قرتي سمي دوبا قاوتما ملتهم ملت الفور بود قلت موجه عرشيرت قلت يجون صفة حادثة دا صفة فعلية دا همان قبو يجون دورتي دوبا قامل ربين قرتي دوبا قامل لي صفة تدور ملي أما دلقو تنجرو يجون ويتاري لا يزال إن الله فعال لما يريد. Hangammaatti gartee duba gaammallee dalaga. Dur dalagee harka marateen teenye jechuudha. Dur dubbatee macalliseen teenye. Ittuma jira laa yazaalu laa yazaalu mutakalliman inna Allaha takallama wa laa yazaalu mutakalliman limaa yashaa waan fedhe dubbachuu irraa hin deemu. Inna Allaha yaf'alu wa laa yazaalu fa'aalan limaa yuriid waan fedhu dalaguu irraa hin deemu jechuudha. Sifti haadisaan rabbi irraa akkamitti dhuftiin hin taatu. Haa. وسخر الشمس. Wasakhara jechuun rabbiin duuba gaammallee gartee kalaaffisa sani jee. Shamsa jechuun aduudhaafi jee. Ji'aas duuba gaa deeminaaf kalaaffisa sani jechuudha gartee laaffise. Amna saniif kalaaffisa sani rabbiin quraana san buuse jee. Kullun min akkanannaan dhugaadha kullun min ashamsi wal qamari cuftummaan aduu fi ji'aatu jee. Yajrii jechuun ni yaa'a jechuudha shaffisee yaa'a jee. لأجل مسمى جتون إلى انقضاء أجل مسمى أما قاطرون مقارم ترمت يا أنجي إلى انقضاء يجري يجون قرتي دوبا قام اللي شفسني دي موداني قرتي دوبا قام اللي يجري جان ججو اجري وجان أما فيجي يجو هاي كان نان دوغانا قرتي دوبا قام اللي قام اسعى ججو اجري اجري يجو داتو قرتي الرجبا داجان أكام فيجي يجو تا يجري يجون أما اللي شفسه الديما كل من الشمس والقمر شفتم ما ندو في جراته يجري يجون شفسه الديما جي لأجل مسمى إلى انقضاء أجل مسمى هم قاترهم مقارم تلم تتغرتي كسم الديما جي يدبر الأمر يجون ربين الله صندوق قاتل مري جيسا موجه يدبر الأمر تلقى غرق قلتي دوما قا فوق العرش تائتم دوبا قاتل فوق العرش جراتي غرق قلتي نتاء الأبة جن قانتي فوق العرش جراتي دوبا قامل تلقى غرق قلتي يدبر الأمر من علوه جتشو غرتي دوبا قا أولا أنتم مساسا الرأي غرق قلتي يفصل الآيات يجو ربي غرسهنو كغرغر باسا جي غرسا dandeeyti isaa akka galkunoo isinii gargar baasa la'allakum jechuun akka isin biliqaa'i rabbikum qunnamtii rabbii keeysaniitti jee la'allakum jechuun akka isin biliqaa'i rabbikum qunnamtii rabbii keeysanii tuuqinuuna jechuun yaqqansitaniif jecha akkatti isinii gargar baasa jee boneeso akkuma kana uumetti akhiraadhaas fiduu danda'a jechuu rabbiini. وهو يجون ربين أموجه الذي يجون إسجه ربين قرآن خنبوس سن الذي يجون إسمد الأرض دجيت ندوب قابل لسجه أكأنا مد الأرض دجي قبل لس ربين ججور وجعل يجون كقر أموجه فيها ججون دجي سنكيس كقر رواسي يجون قارتي سبتو تاتي خدجي خنر قر يجون أشقال إسا إسي قرور أبجج أكأنا والجبال أوتادا ججون قار قرتي دوبقا شقال قون إذن قرتي وجعل فيها رواسي خيسا قر ماليف قر إنان قرتي دوبقا شغالة قباران اتقدى يجو كيسين قرتي دوبقا في الأرض رواسي أن تميد بكم والقى في الأرض رب دتشي غارة غارة دتشي خيزني خاية أن تميد بكم أكيسيني سنين صوصون إبلانا كانت إنولن لألا تتقرب بكم أكيسيني غرتي دوبقا إنولن نافي يجو وأنهارا ججون لقينا دون خيس قر ربين جي أكننا وأنهارا لقينا دون خيسي خيس يا خيس قر ومن كل الثمرات يجون شوفوا من قرتي قصون ومن عندك تنرى ميرور راموجي ومن كل الثمرات يجون شوفوا من عندك دتشي تنخي زجر الراجع له نقول فيها دتشي سنكيسا نقول موجي ومن كل الثمرات يجون شوفوا قصم دان الراجع له فيها دتشي خيسا نقول زوجين اثنين يجون قصلما قول يجون زوجين اثنين قصلما قول جبونيز زوجين في اثنين قلت دوبا تونكي دوما توكما هاي أكانان دوغانا قلت زوجين اثنين قصلما قول موجي يغشي الليل يجون ربنا الكنها قوقا جي. Nahaara jechuun guyyaadha hagooga jechuudha. Yughshi leyla, Rabbiin gartee duuba gaa halkan ni hagooga. Annahaara jechuun dhugaadha dukkana guyya. Annahaara jechuun guyyaadha hagooga jechuudha, guyyaadhaa ni hagooga jee. في ذلك Ifa dukkana halkanii kana fideetuma ifa guyyaatiin hagooga jechuudha. Maal jettan? إن في ذلك Inna fi dhaalika jechuun san keessa dachii bal'isuudhaa fi gosoowwan midhaanii keessa godhuudhaa fi jechuudha. Ammallee gartee duuba gaa halkan guyyaa halkaniin hagooguu san keessatti immoo jee. La'aayaatiin gorsoowwan hedduudhaatu jirammoo, gorsoowwan hedduu ta dandeettii Rabbi irra qajeelchituutu jira jee. قوم لقوم يتفكرون warra gallallaalaniif duuba gaasantu jira jechuudha jebboleessoo. Hayya. الأرض وفي الأرض dachii keessatti maas ni jira jee. Qixa'uun jechuun kukkutaa jee. مجاورات Tajaawiraatun walit dhidhiyaattuu taate, kutaa adda addaa ta walit dhidhiyaattuu taateetu jira. Asiin adiidha, asiin diimtu, asiin gurraattiidha, asiin gartee duuba gaammallee hayya kanaami gartee akkasitti gartee ta walit dhidhiyaattu jechuudha jechuma tana keessa. وجنات Wajannaatun jechuun akaakiltoowwan jee. وأعناب Wammallee kanannaa wajannaatun akaakiltoowwan min a'naabin inaboowwan irraa taateetu jira jechuudha jee. وزرع وزرع jechuun ammallee kanannaa waan facaasan hedduudhaatu jira immoo jee. نخيل Wanakhiilun jechuun timiroowwanii jira, kana hundaa'uu dachiin magarsaa jee. وان Sinwaanun jechuun ta damee dhedheerattuufi jee. غير سنوان غير سنوان ta dameen dhedheeranneetu jira jechuudha. Wanakhiilun timiroowwan sinwaanun damee dhedheerattuufi wagayru sinwaanin ta dameen dhedheeranneetu jira, ta dameen gaggabaabduudha jee. Yusqaa jechuun haala obaafamuun, cuftummaan isaaniitu haala obaafamuun jee. Bishaanuma tokko haala obaafamuuni, gariin gartee duba gaammallee wanti sii dheeratte gariin gabaabbatti jechuudha jebboleessoo. ونفضل بعضها ونفضل jechuun nuti duuba gaani caalchifna jee. Garii siidhaa ni caalchifna immoo alaa bacadin garii irra caalchifna, mi'aadhaa fi gurguddina keessatti gartee duuba gaa dachuma takka irraa mayruudhaa wajjini garii garii irra caalchifna jechuudha immoo. أكل Filukuli jechuun nyaadhama keessa, dhaandhama nyaatinsaa keessatti akkasidha caalchifna immoo jee. في ذلك Inna fi dhaalika jechuun san keessatti jee. آيات Inna fi dhaalika kana dalaguu keessatti, isa dubbatame kana dalaguu keessatti immoo jee. آيات Laayaatiin gorsoowwan hedduu dandeettii Rabbi irra qajeelchutu jira jee. قوم لقوم يعقلون warra waa illeeyfataniif gorsoowwan hedduu dandeettii Rabbi irra qajeelchutuutu jira immoo. وإن تعجب وإن تعجب jechuu yoo ajaa'iba gootees yaa Nabi Muhammad jee. عجب Yoo gartee jecha isaanii irraa ajaa'ibdees, maaliif akkana jaan Rabbiin akka gorsaati, maaliif akkana jaan jette yoo ajaa'iba gootees, fa'ajabuun ajaa'ibuma jee. Jechi isaanii dhuguma, jechi isaanii ajaa'ibuma immoo wahuma nama ajaa'ibsiisu jee. Mee jechi isaanii sun kami jechuudha? Ayidaa kunnaa sa nuti hoggaa taane, turaaban biyyee hoggaa taane. أئنا Akaannaan dhugaadha, turaaban biyyee hoggaa taane, hoggaa dhumnee awwaalamnee biyyee hoggaa taane, a'innaa jechuun sanuti خلق lafii khalqin jadiid uumaa haaraa keessatti taanaa jechuun sun waanuma nama ajaa'ibsiisu je. Rabbii jabaa kana, Rabbii jabaa kana ka waa hunda akka uume kanaa wajjin akkamitti kana jaan kana harkuudhaan wajjin jechuu gaabboneessu. أولئك Ulaa'ika jechuun ormi akkasii sun, warri jecha akkanaa juu sun ammoo jee. كفروا الذين كفروا jechuun wa isaa warra kafre jee. Rabbii isaaniitti warra kafre, warra qaalii Rabbii isaanii didan ammoo jee. أولئك الأغلال Ulaa'ika jechuun ormi sun orma san alaqlaalu jechuun hasbiidhaatu jira jee. أعناقهم Alaqlaalu hasbiin fi a'naaqihim, morma isaanii keessatti haadha gad ja'anii haqa arguu hin dandayanii jee. أولئك Ulaa'ika jechuun ormi sun ammoo jee. أصحاب النار يجون إسا ور إبداتي جي. هم فيها خالدون. إبدا سن كيس الزلالم توريتون جبريسو. أصحاب النار إسا ور إبداتي هم فيها خالدون يجون. إبدا سن كيس الزلالم تور خيسان باني جي. هيا مال جتن شو دامنا الله سبحانه وتعالى أعلم.